Warra fala dhufoo koo jira. Hayyee. Warra lafalaatti dhufu kuni horii agartee siigen. Horii muummeen qabneen gadhuuf. Akkaan. Horii muummeen qabka kan dhufu kaane namni kennanii fi warra duudaa calla. Kawamaan dhageen. Dhagasu. Harkaan dubbatu. Yoo atam sun ta'uu dandeette. Amtanalee itti yaa'uudhaan. Atam duudaaf tokkitee na waan kanaa baate. Dhagasu. Waan isa durii duudaa jubeessa dhiyoo dubbadhe. Andi dhiyoo dubbadhan durii. Abokiya. Wachi gaafadhe yoo. Fulaan tana. Fulaan tana. Warri nuun argine wachi gaafadhe yoo. Tokko tal jira. Bakka jirtuun inni. Wanni haani reception baanan ta'an. Hayyee. Registration sirra godhan. Maqaa qoratan. Hin qoran. Okay. Yenu maqaa qoran kana. Achitti ma. Dubbachiitti ma. Hin jirtu. Ana ammaan booda munu duuda. Duuda. Wachi gaafadhe yoo. Atiin beektan ati himne waan akkasi godhe. Fuul kakke kan. Alak waan dhibiyaan nin gufadheeyyuu. Wanni waan tokko keessa hin jirtu. Yoo achiin gabbaan. Inta sun duraa callama. Hin dubbatin. Hin dubbatin. Okay. Anam duuda. Atam duuda. Oh, he's a sick person. He can't hear. What's your name? Makanka Ken. No. Okay, so. Why you born like this? I can umat dalate. Where are you coming from? Do you have a wife? Pick up that. How many kids do you have? Zoe. 6. So let us enter here. Yada fulan tu ini fulanan tuda katin kam kai balana karkarani ambola kini nam darah kasuha besi berbadu jurakanati
Namsun dame pas ramata. Lambawan usubaba. Oh iya. Warna ini. Wainam dan akan mana river badan. Ops. Asin juta? Hah? Mana? Dua? Number 2 of this one. Adula. Qual o whisky? Vai meu bumbu. Ifek. Where are you going? Bakit di mana? Lambat ini bahagia kemunya. Bahagia kemunya. At ganap tayo, Fe? Ganap tayo, dawag. Andudan itu. Apa ya? Sawa, nagduda me. Ani apa ya? Biasa berapa? Rakot tekan rakot. Biasa. Jadi dia tekan rakot. Biasa berapa? Andudan. Apa bilang ada? Itu. Nama kanati kau berubah tujuh. Wawan tujuh benar ya. Oke. Rakot tekan rakot. Biasa. Jadi dia tekan rakot. Biasa berapa? Andudan. Apa bilang ada? Itu. Wawan tujuh benar ya. Oke. Allah. Aku jaldu. Aku jaldu. Allah ya dia bijasa. Aku jaldu. Ya bijasa.
Ako caaltu maan teetti qabbe jaarsee sirraa du'e. Ako caaltu maan teetti qabbe jaarsee sirraa du'e. Allah waan mirti gaffidi. Deemseen isaa olleen dinta waan mirti gaffidi. Allah ya badi Allah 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 argina qabatini Allah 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 waan mirti gaffidi. Ega fuudhaas akkanuma ejjadhu Akako. Namni taa'ee chaani dhageen jibba dubbi namaan dhagahu. Kun ammunta miishoon isaa kanu. Achitti hirkis. Ammunta fedhee ta'a. Allah taa'uu hin danda'u. Jaltaa mee mata sirkee waatu. Koonna taa'e. Yaa mata sirkee. Akaaku qassee. Asirkees. Nan jiru yoo qassee. Allah akka dansaa taa'e. Allah soot. Allah Allah ya bada maaniin been. Yanti jaarsi maante Allah rabbi kiyya jaarsi maante mata ya rabbi. Jaarsi maante kan tajaajiltu. Manjir. Maanta kan si godhan lamatti. Ilaaliiroo jaarsi maan ta'e. Jaarsi waan hin ta'in qabda akkuma arguu jirtan kana. Allah jaarsiya cabee du'eeni. Ajaa'ibni qabatu. Itti maa dhaqee man taa'in tocha'ini. Si gubeen beektu biddaan taphatta itti booran ta'e ammuun talaata. Deengati jaarsi kan dhawwadhu siinidha. Amma akkinni jirgarta yaayuu Awwachaa dhaqee hojii baadhe jaarsi dubbii namaa yoo dhaga'u. Maan jirisi waan namni si falfalsa yaayuu jika keeti kun cufa. Namicha afaan kee keewwatanii irraanee dabattanii. Eega. Jaarsi waan isaa kan tochi sentime. Maan nuti bisuma akka sammuutan kan dhufeyyuu. Ayyee mee jaarsi maata akkas tochi. Abbo kiyya. Ayyee. Gochuu danda'u. Allah jaartii tanaan na ijjees. Jaartii tattee. Allah isiin na ijjees. Maata. Ammaan godhe si ijjees. Amala afaan keessaa naan balata Eegee akkasii jaarsi dubbii keessatti kutin jaarsi maas tochi. Isiini Ayyee. diiramaa galgala deemi beessa barbaade. Deemi horii barbaade. Allah warri hariyaa teetii horii qaba. Mallaqa qabani deemi mallaqa barbaade jettee diirama na gusiti. Allah barbaada horii takka na godhe. Ayyee. Horii barbaada. Ayyee. Sanii takka na godhe abbayya. Horii barbaadi malee caccabii sin jedhaani. Ariyaata deema caccabdeen dhufiin horii barbaadde. Eegee ayyee hobbaas dubbi jaarsa dhaggeeffannaa eeg. Abbayya. Ayyee. Gurba kee tokko jira. Ayyee. Hawlaa kana. Ayyee. Gurba kana. Ayyee. Dheengaddisaa akkam fiigu. Ayyee. Alleen jala fiigee kootti naan jedhe. Ayyee. Anjal fiigee naani. Ayyee. Qar fiigichi sun maraata naan jedhan. Ayyee gurbaan gurbaa akkam jiru? Gurbaan gurbaa. Nam dastamoo nama hamaa? Abbu gufuuti. Kaawulaa gadii? Ayyee. Gurbaa abbu gufuuti. Ayyee. In fiigabeetta saayiba kiyya ijoollee tana wal Walii dhageenya. yaatanii? Guddoo waliyyaan. Ayyee. Kootti naan jennaan jala fiige. Ayyee. Achi maraata naan jedhan. Ayyee. Bitta naaf olla kee fiiddaa akka maraataa naan jedhani qara maraataa naan jetti. Ayyee. Dhiigaltee sitti naan jedhe. Abboyya. Ayyee. Ani Maraatum kana maami siree maraata dhibichira. abboyya gurbaan sunini Ayyee. guyyaa fiigisuun horii barbaadu deemnaan jedhe. Ayyee. Dheengaddan argeennaani Ayyee. kale Ayyee. ani naan jedhe. Ayyee. Isa akkan jira arge. Ayyee. Akka kiikan garta. Ayyee. Akkan jira. Wanta kasi dochennaan horii barbaadu deema horii takkan na godhee naan jedhe. Ayyee. Gurbaan makiinan deeme. Ayyee. Laayi na dhukkuma. Laalum. Laayi na dhukkuma. Bisaan ka fuudhi. Bisaan ka Laayi fuudhi. na dhukkuma. Jaarsaa bisaan ka fuudhi. Duuba. Karangula jame gafu. Duuba. Ayyee. Gurba kaanitti Ayyee. maan taatennaani Ayyee. makiinan deema. Ayyee. Anama nam horii qabuu naan jedhe. Ayyee makiinaan guddaa. Makiinan deema. Ayyee 33 Ayyee. Gaariin deema. Ayyee. Innaa waan inni naan jedhe Ayyee. horiin deema. Ayyee. Bittaayyee harka kanaaf mata kawanni akka na tochi. Ayyee. Bitta warra lafalaa tokko dhufe Ayyee. biyya alaatti dhufanii Ayyee. bitta nam horii qaba gartee Ayyee. nam horii qaba. Ayyee. Amma warri namni gargaaru nama duudaa naan jedhan. Duuda. Duuda namni dubban gartee namni dubban kan dhageen Ayyee. warra kana horii kennanii naan jedhe. Ayyee. Amma innillee duudaa of tochee Ayyee. nama horii qabuuf nama horii hin qabne gartee ka duudaa kan dhageennuuf tochee Ayyee. horii sunii baay'ee makiina kennanii fi naan jedhe. Subhanallah al-Aziim. Ayyee. Innannallee naabbo kiyya wanni han horii jedhee hin taane hin jirtu. Ayyee. Horiif jecha waan cufa hin godha. Ayyee. Waan hunda hin godha. Ayyee. Nageessii jedheen.
Abo ya qajeeli taa'e. Hin dadhabini. Asii qajeela asii akka hin jirtu. Sii galtee? Allah jaarskan harkisuun qabaatessa ayyee. Mata qallee gadhe. Eega mata kallee. Alleen waa horii fedhe. Wanni an taan hin jirtu jedheen. Hayyee. Warqaanin nageesse. Hayyee. Allah warri kun warra samuu qabu. Hayyee. Warra aqilii qaba gartee qabu beeku. Itoophiyaa baanu ciqilaati. Hayyee. Warra akkanaati. Hayyee. Hin duunne maqaa nu qoranii. Hayyee. Maqaa keenya barreeffannee duune. Hayyee. Allah abbaa kiyya. Allah rabbi. Namu waa beeku. Hayyee. Hawaan addunyaa beeku. Ka duudaa hin ta'in. Hin taphatiniin. Amma eegoo sitti hima. Ennaa warri kunini. Hayyee. Warra duudaan taatiniitti. Hayyee. Ka fayyaa. Hayyee. Ka duuda of godhe. Dhufee beesse fudhatu jira jedhan. Hayyee. Warra sun gargar baafanna. Hayyee. Warra akkasii addaan baafanna. Hayyee. Nama hundaayyuu ka as jiru. Hayyee. Hin dhaannaa jedhan. Hin garafinaa jedhan. Allah akkas dhaga'ennaan diqquma hin baqatin. Warri rabbiin dhees nama ganga hojja fuulee fudhanii garafan. Hin ficaa jedhee alaa fiige. Didanii na deebisan. Allah wayiin na dhukkubaa ta'e. Bisaan Sii galtee? Hayyee. Duuba. Hayyee. Lama sadi na dhahan. Hayyee. Dha. Allah yoo maqaa na gaafatan cufan hojjesun. Hin dubbadhu. Duuda. Allah sadii afur na dhahan. Innaan dubbad. Isin xiqqooya keessa uwwite argeennaani. Hayyee. Allah saddeetii sagal na dhaani ennaani. Hin du'aa argi ijoolleetii bira du'aa argee. Allah an fayya an duudaani tedheeyyi. Hayyee. Warri nu barbaannuyyuu. Kaan. Warra akka keetii kan naan jedhan. Hayyee. Akkan duuna tochan duuba. Hayyee. Anum dhaye. Hayyee. Harka kan cufa kan na godhe. Hayyee. Mata kan cufu dhiiga kan na riyaase. Lafa ka'ee baqadhe. Hayyee. Mee bisaan obaas bisaan xiqqoo kobaas jaaskana ammaan tana yaada gee Mana yaalaa deeme. Hayyee. Hospitaalii akka na hidhe. Hayyee. Amma wani kun waanuma addunyaa irraa reebuu jirti. Addunyaa tana maan addunyaa hammaan gubbaa argata addunyaan tufulum ammaan tana artaanii bor bira deeman namar jiruuf boriin jiri horii barbaade beettee ammaan tan duudaa of tolchit ati ammaan tan akka jirtu fakarte ijoon lagaa addunyaa is callaa miti addunyaattu namni akkas jira ammaan tan kagari bal'aa of tolchee kagari duudaa of tolchee hayyee kagari horii waan hin jir kan rabbiin jaalan kan rabbi guddaan hin jaalan kan addunyaa gubbaa si qarqaaree ammoo garaa garaa si hin qarqaar nami waan akkasii reebu jira hayyee ammaa tallaal namarri hin jirre bori hin jir addunyaa mi'eeffatanii ammaa tana addunyaa nama gamii mi'eeffatee waan hamtuu gamu jira subhaanallah addunyaa akkan hin mi'eeffatina addunyaa hooma sanii hin baatu horiin kun armu gubbaa yoo addoota illee bira deemte diin islaamaa yoo jedhanii ammaa ta waan hamtuu akkasii keessa seenanii waan si addunyaa gubbaa si qarqaaree ammoo aakiraa si hin qarqaare booltan keessi kaan booltan yoo keessi kaan waan dhuuga si gaafatan rabbi waan dhuugitti si gaafata agarta jaars callaa miti addunyaa maata fulaa isiin ejjitu fulaa hamtuu rabbi nu gargaarin jaars kalee rabbi fayyisin addunyaan tun ammoo diqqoo nami guddisee illee akka maani ibaada rabbi itti deebi ibaada kan akka dassa kadhad dhageetani ibaada kan guddisa duladda riskii diqqoo rabbi sii kenn asii barakat waan atin teete addunyaa gubbaatti waan haarama faanka hojjete dhiisi riskii diqqoo rabbi sii kenn sii barakatti sunum sabr addunyaan sabarkii fedha wanni yoo sabarkii hin qabne garii adeemti hin jiru jaarsa atillee na dhaga'i rabbi ya kooseeti nami rabbii koosee akkidaba waan guddoo koosee ammaata waan ataatu rabbi keeti deebihi duladdi alkaan kai taajju duladdi rabbi kee kadhadhi rabbi kee dhiifam kadhan dhageetta dhuga rabbi siyaafiinna waan kan deebiteele baddee deeteellee ittiin deebiini ittiin deebi waan rabbanaan tolchini waan rabbanaan godhin uf hin godhu akkas dhuga nami guddoo baate dhuga nami guddoo baate nami beektaa nami bina aadamiini karaa irruma gorti akkas alleen diqqorra godhe akkas rabbi dhiifamnaa godhin warra akki waan hamtu barbaadullee rabbiin dhiifamaa godhuufi namni rabbi cufaa qajeelchu alleen iddeebi'ee
deebi. Waan hamtuun barbaadu. Atuun taatu amma rabbiin warra qajeelinillee qajeelchin. Akkas. Dhageetta. Akkas. Addunyaa kun beekseen isa sobini ammaan tanaafu. Beese bil mallaqa barbaada horii barbaada Rabbiin namaa kee rizqi minallaa jedha rizqu minallaa rizqi rabbirra dhuftu namni irraa hin dhuftu. Akkas. Dhageetta rizqii barbaadettee waan namtu keessa seenii jaarsallee qablaalum tokko. Jaarsi kan ammaa tana meesiree hafaa fi jaarsi kana dhageetta jaarsa inta sadii dhiibii harki sunillee laalif. Alhamdulillah.